Na baasee jira jedhansa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ما بعد. ونبرنوتا كينيا كتابة توحيدا بابا صدم فرجر، باب ما جاء في الاستسقاء بالأنواع. بقنا جدرا جرى. باب ما جاء، باب وان فيدي في الاستسقاء، hobaa barbaaduu keessatti, akkasuma dhugaatii barbaaduu keessatti, bil anwaa, urjiidhaan rooba barbaaduu yookaan dhugaatii barbaaduu keessatti jechuudha. Istisqaa jechuun talabu siqya, dhugaatii akka Rabbiin rahmata namaa kennu rahmata barbaaduu keessatti, obaa barbaadu. Obaa kan jennu sun dhugaatuma jechuudha. Naannoo gariitti haa ta'u malee istisqaa kan jennu dhugaatii barbaaduu, akkasuma rahmata barbaaduu jechuu istisqaa kan jennuun kun jechuudha. في تحريم الاستسقاء بالأنواع، urjiidhaan istisqaa barbaaduun haraam ta'uu keessatti boqonnaa dhufe, boqonnaa 30ffaan jechuudha. As keessatti istisqaa, urjiidhaan dhugaatii yookaan rooba barbaaduu jechuun shirki. Akkasiin si obaaftuuf. Egalee kuni akkaataa lamatti ilaaluu dandeenya. Shirkii guddaa fi shirkii xiqqaa qaba kun. Urjiidhaan rooba barbaaduun akkaataa lama qaba. Shirkii guddaa fi shirkii xiqqaa. Gaafa shirkan akbar ta'uu fi kan islaaminna irraa si baasu, gaafa shirkan asgar ta'utu jira. Fakkeenyaaf inni dura urjiidhuma kana waammatu, yaa urjii, yaa na'u kaza isqinaa aw aghithnaa, urjii kana akkanaa nu obaasi, nu roobi, waan kana fakkaatu kun hundi isaatu shirkun akbar, shirkii guddaadha jechuu. Inni lammaffaa roobni argaminsa roobaa kana gara urjii kanaatti hirkisuudha. Isiitu Rabbii gaditti kana roobsaara. Osuma waammachuu dhiise illee Rabbii gaditti isiidhumatu roobsaara yoo ka jedhu ta'e. Kunis shirkuma guddaadha jechuudha. Maaliif jennaani, kan roobsu kan caamsu eenyu? Allahu Ta'ala isuma qofaa jechuudha. Qoodaan lammaffaa immoo fakkeenyaaf shirkii xiqqaa. Shirkun asghar jennaan shirkii xiqqaa ta'a. Suni maali jennaani, Rabbumatu waan kana godhuu jira jechuma wajjini sababaadhaaf urjii kanatu ta'uu jirti yoo ka jedhu ta'e, kunis shirka xiqqaadha jechuudha. Laakiin shirkii guddaan dhaqu sababaa godhe jechuudha. Laa, waa'ee sababaa keessa hin jirtu urjiin roobsuudhaaf, waa'ee roobsuuf keessa hin jirtu, sababas ta'uu hin dandeessu jechuudha. وقول الله تعالى كن تفسير ربي والتيت، وتجعلون، إسني قوتا، رزقكم، rizqii keessan, bakka silaa rizqii keessan irratti Rabbi sharkartan ni gootan. Watajcaluuna, ni taasiftan, rizqakum, rizqii keessan ni gootan, bakka silaa Rabbiin isin razaquu irratti Rabbiin shakkartan ni gootan. Badala bakka Rabbiin isin razaquu irratti Rabbi shakkartan ni gootan, annakum, isin, tukazzibuun, kijibsiisuudha gootanii jechu. Bakka silaa asitti gaa maali? Bakka Rabbiin rahmata isinii goonaan silaa shukrii Rabbii gootan ni gootan, annakum tukazzibuun, isin Rabbi kijibsiisuudha gootanii jechu. Amma asirratti. Kijibsiisuun kun akkaataa lamatti baasnee ilaaluu dandeenyas kijibsiisuu kana. Inni sun maali? Jechaan. Kijibsiisuun jechaa fi yaadaanis ni argama. Jechaan agarsiisuun kuni kijiba yookaa roobni kuni urjii kanaa kanaarraa dhufe jechuudhaan kijibsiisuun jechaan. Fakkeenyaaf, urjittii kana sababaa isiitiin dhufe jetteetuma urjii kana keessoo keetiin guddisuunis sunis akkasuma ta'a jechuudha. وعن أبي مالك الأشعري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أربع وأفر في أمتي، أمتك يا كيست كنتاتي، من أمور الجاهلية، أمر جاهلية راهي جدا. وأفر أمتك يا كيست كنتاتي جدا من أمور الجاهلية، أمر جاهلية راهي، أمر أمة واللالو والردوي سن الراهي جدا. لا يتركونهن إسيهن إيسن، لا يتركونهن هن إيسن. لا يتركونهن إسيهن إيسن. جاهلية كجدن كني أمة واللالو كواتوكو هم بيني سنيني جاهلية جدنين. لا يتركونهن isii hin dhiisan, wantattii sana hin dhiisan, gosa afran san. Ummata kiyya ka jedhamu kuni asitti ummata waan barreessina asirratti yeroo jirtanuun qaraatan. Amrii afur irraa ummata ka jennu ummatul ijaabaadha. Laa yatrukuunahunna isii hin dhiisanu. Alfaqru tokkoffaan dhaadatuudha. Dhaadatu bil ahsaabii, sharafaan yookaahuu darajaadhaan dhaadatuu, darajaadhaan dhaaddatuu, darajaa abbaatiin, darajaa gosa isaatiin, nu gosa akkanaatii, abbaa keenya takkanaa sii galee darajaa qabanuun dhaaddatuu jechuudha. Guddinaan, ol ta'iinsaan sii galee, nuti warra qabeenya akkanaa qabuuti, nama warra guddaadha, nuti nama qe'ee guddaadha, nuti nama maatii guddaadha, kanaan dhaaddatuu jechuudha. Nuti nama jajjabaa akkanaa qabu, nuti nama abbaa akkanaati jedhanii saniin dhaaddatuu jechuudha. Alfaqru dhaaddatuudha tokkoffaan, bil ahsaabi darajaadhaan dhaaddatuu jechuudha. Waxxaanu akkasuma darajaan, gosaan, sharafaan jechuudha, ahsaabaan. Darajaa qabaatu, sharafa qabaatu, qabeenya qabaatu, sii galee olaantummaa qabaatu, guddina qabaatu, beekamtii qabaatu, isa kanaan dhaaddatu. Waxxaanu akkasuma wal diddiruu fil ansaab gosa keessatti. Waxxaanu wal diddiruu yookaan wal aybeeysuu jechuu. Wal aybeeysuudha. Fil ansaabi gosa keessatti wal aybeessuu. Firaan, gosaan. Ati gosa akkanaati, gosa gadaantuudha, gosa akkasiiti, gosa xiqqoo akkasiiti, isa jedhan. Wal istisqaa'u binnujuum, asii mahallu shaahidiin keenya. Akkasuma dhugaatii barbaaduu bilnujuumi urjiidhaan. Wannayaaxatu akkasuma iyyuu alal mayyiti du'a irratti. Waqaala ni jedha Rasuulli, annaa'ihatu iyyituun jedhe. Kan du'a irratti iyyitu, namtittiin iyyitu. Idaa lam tatub waytan toobatin qabla mawtihaa du'uu siitiin duratti, tuqaamu yawma alqiyaama guyyaa qiyaamaa ni dhaabamti. Wacalayhaa ni kaafamti jechuu bara, wacalayhaa haala isiirra jiruun, sirbaalun qamisni, min qaxraaniin haphee ejersaarraa ta'een jechu. Wadircun akkasuma googaraa, min jarbin cittoorraa ta'een sana uffattee kaafamti jechu. Subhaanallah. Rawaahu Muslim, hadiisa Muslimtu gabaase. Du'aa irratti iyyuun, irratti boo'uun, maal koo, yaa maaloo koo, isa amma jiru gaa jechuudha. Kana hunda guyyaa qiyaamaadhaa ittiin qixaaxamti jechuudha. Qixaaxni nama du'aa irratti iyyuu isa kana ta'a jechuudha. ولهما بخاري مسلم من جرى حديثني عن زيد بن خالد رضي الله عنه قال: صلى لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربي نون صلاة الصبح قابتك صلاة الصبح. Bilhudaybiya, Hudaybiyaa bakka jedhamtutti, alaa ithri thamaa, eega roobaati, eega roobni roobee, kaanat ka taate roobni roobde sun min allayli halkan irra. Falamma insarafa, waytuma gara galee salaatarraa, aqbala ala annaas, fuula isaatiin namatti as gara galee. Aqbala ala annaasi, namarratti as gara, falamma insarafa, waytuma salaata irraa as gara gale, aqbala ala annaas, fuula isaatiin namarratti as gara gale. Faqaala, ni jedhe, hal tadruuna, sina ni beeytanii, maadaa qaala rabbukum, waan rabbiin keessan jedhe? Qaaluu, ni jedhan, Allahu wa rasuuluhu a'lam, rabbiif rasuulatu beeka. Qaala, ni jedhe rasuulli, qaala Allahu, rabbiin ni jedhee bar, asbaha min cibaadi, gabrootan kiyyarraa ganamfatee jira, mu'minun bi, kanatti amanaatii fi, wa kaafirun bi, kanatti kafraa ta'ellee. Fa'ammaa man qaala, ammoo namni jedhe, muxirnaa bifadlillaah, tola oolinsaa rahmata rabbiitiin roobfamne namni jedhe, wa rahmatii, rahmata isaatiin roobsamne ka jedhe, fadhaalika, namni akkasii sun, mu'minun bii, natti amanaa, wa kaafirun bilkawkab, urjitti kafraan. Wa ammaa man qaal, ammoo namni jedhe, muxirnaa, roobsan, binaw'i dhaalika, sun kaafirun bii, natti kafraa, mu'minun bilkawkab, urjiitti kafraadha amanaadha. ولهما، بخاري مسلم نجر أمس، من حديث ابن عباس، حديث ابن عباس، معناه إيه، معناه ما حديث ما دبني كنا. وفيه، حديث سن كيست، قال بعضهم، قرين ثاني نجدا، ولقد صدق، قرين ثاني نجدا، ولقد صدق، دغتي dhugoome، ولقد صدق، dhugatti dhugoomee jira, dhugaa dubbatee jira, naw'u kaza wa kaza, urjiin akkanaa akkanaa dhugaa dubbatee jira jedhan. Sanaaf rabbiin akkana jedhe, فأنزل الله هذه الآية. قرين نماغا أكس جنان ربين بوسي هذه آية كان ربين بوسي مال جده. Urjiitiin kakadhaa. فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم jedhee of إلى قوله وتجعلون رزقكم أنكم amma jedhutti. Inni Gabaqa isin kukkutaa ustaaza, فلا أقسم san irraa adda baasa. Maal jedha? Fideera, kitaaba korra ilaaluun jira. فلا إلى أقسم san قوله amma jechuu. فلا أقسم san irraa Maal deebi'aa. Jedha? Gabaqa فلا أقسم san irraa deebi'aa. فلا Maanaa isaa. أقسم, nin kakadha, بمواقع النجوم, boota seensa urjiitiin nin kakadha jedhe, yookaahu boota qubsuma urjiitiin nin kakadha jedhe. Rabbiin waan fedheen kakachuun haqa isaati, wanni isa tokko jechuudha. Kanaaf rabbiin فلا rizqakum, bakka silaa rizqii kijibsiisuudha godhanii jechuudha. Hadha wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.